Beera keessa seenee wahaabiin arrahmaanu alal arshi istawaa jette, wahaabiin kafarte, wahaabiin kaafiraa jeen beera keessa dhaabbate. Intalti takka warra dirdhawaatii jammaata keessa turte. Umaan beeytu ree dhaga'i mee sheekha jette duba. Ati wahuma takkan si gaafadha. Rabbiin suuratu xaahaa keessatti maaliif wahaabii je'e jetta? Rabbiin suuratu xaahaa keessatti xaahaa maa anzalnaa alayka alqur'aana litashqa illaa tadhkiratan liman yakhsha je'ee arrahmaanu alal arshi istawaan jenne Rabbii je'e moo namaa je'e jettee bara. Cal namtichi akkamitti amansisan bar nama biroo wajji haasa'uun siif ta'a nammoo nama wallaala wajji haasa'uu hin dandeessu beek. Jecha Rabbiiti moo jecha Rabbiitii miti jettee bara. Kalimaa san booda darasichi baraariin sun achumaan sharaa keessaa bahee kute duuba. Gizee garii dubbiin nama qabaa beek. An sheeka tokko irratti hin baradhee ture. Sheeka suufiyyootaa nahwii irra qara'e. Nama nagayaa tokko maal naan jee. Gaafa garii jee guyyaa tokko ijoolleen tiyya dubri nam lama dhufanii xixiqqoon tarra xiqqoodha baaba Rabbiin eessa jira jette jedhu. Rakkoo laali mee ati rakkoo. Rabbiin eessa jira hoggaa jette rakkadheetuma harka afaanirra kaadhinyi miyyoon tun amma Rabbiin bakka takka illee hin jiru yoo jedhan akkamiif fahamte hin jiruu jechuu ta'e. Waan himuuf wallaalee rakkadhee anuma akka taa'e tarra guddoo kottu naa si hima baabaan cinqinee jetteen jedhe Rabbiin samirra jira jette. Yaa sheekh duuba ati waan dubri kee beeke mee ati aalimni rakkotti uf ooftee ufuma garee takka hordofuu jecha rakkoo uf nayxee na furte jee ka miyyoon tiyya tarra xiqqo tarra guddoo gizee garii jee hadiisni israa hadiisni mi'raajaa kun ka nabiin asiin samitti ol deeme kun gizee garii hogga kophaa teenyu nu rakkisa naan jeetu. Rakkanneetuma usna jedhu. Oofee oofee jarri kun Rabbi sifa Rabbii tana waan Rabbiin kaayerraa yoo bahe ilmi namaa guyyuma san dogoggora seenee beeka. Waan takka ka abbarra beeku budaadha jedhan. Akkas yaa ormi keenya. Namni abbarran beeka jiru budaadha jedhan. Namni Rabbirra Rabbi qulqulleessuu beeku ni jiraa? Rabbirra namni isa qulqulleessu ni jiraa hin jee? Wanni tun nan fakkaattu ka je'ee ufirraa dhabamsiisu nama moo isa? Isarra ka isa beeku jiraa? Namni Nabi Muhammadirra sallallahu aleyhi wa sallam Rabbi beeku ni jiraa? Ka isarra Rabbi qulqulleessu ni jiraa? Waan Rabbiin ufiin yaame, ta Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam Rabbiin yaame, Osoo Rabbi hin yaamne rakkoon tun hundi achi cufatte duuba. Hogguma achi sarara sanirraa hadiida baabura hadiida gad lakkise taane waan qabannu dhabne duuba. Yoggaa tanan qabadha jette tana fakkaattu si harkaa dhawa tana darbitee taan fuuta. Yaa laytanaa kunnaa juhalaa'a jedhan jee ormi sun aakhira umrii deemanii ah way odoo wallaalaa taanee hafnee maal qabnaa jedhan jee duuba. Wallaalaa wamatti himan dhagayu. Odoo Rabbi san nu godhee jedhan jedhu. Way silaa wallaalaa taane odoo wawuma ofitti beekuu baanne. Beekumsi hoggaa karaa Rabbi irraa bahe sarara Rabbiin jee irraa bahe ra'yiin namaati fi ilaalchi namaati fi xiinxalli namaa itti makame ilmii malee beekumsa malee nama galcha wallaalaf nama hawwisiisa. Ahlusunnati wal jamaa wasaxa jidduu kanaati. Warra sifa Rabbiin makhluuqatti fakkeessellee miti. Warra sifa Rabbii dhabamsiisellee miti jidduu tana isaan. Waan Rabbiin ufiin yaame kitaaba isaa keessatti ni yaamaniin. Waan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbiin yaame ni yaaman. Eenyurraa ka'ee warri kun? Sahaabarraa ka'ee, taabiciyyootarraa, atbaa'u taabi'iinarraa, ilaa a'immaa afran ga'utti. Sansalanni kun odoo adda hin dhaabbatin zabana dheeraa fixee guyyuma keessaa warri waa shakku dhufee shakkiin itti seente. Karaa sahaabaa, karaa taabiciyyoota, karaa atbaa'u taabiciin, karratti guddannus sani, karra jiraannus sani, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti ufiin yaamen isa yaamna. Waan inni ufirraa dhabamsiise irraa dhabamsiifna, ta inni fudhate ni kenninaaf, ta nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbii isaatiin yaame yaamna, karaan najaa ba'uu isaa kana jechuudha. Maaliif akkana goote yoo jedhan hunoo kanaafin godhe waan jedhan daliila du. Daliila qabata baay'ee. Kaabbarra beeku buda wanni siin je'eef hoggaa Rabbiin wassamaa'a baneynaahaa bi'eeydin. Samii harka keenyan jaarre yoggaa je a'aa Rabbiin ati harka hin qabdu. Harki sifa makhluuqati yoo je tokko ishee lafaa fiigee garuu akkanaami bal yadaahu mabsuuxataani yunfiqu kayfa yashaa'u. Harki lamaan Rabbii bal'aadha akka fedhetti kenna hoggaa jee a'aa Rabbi lakkii ati harka hin qabdu yoo harka hin qaba ufiin jette makhluuqa fakkaatta namni yoo Rabbiin jee maal jedhama kun ka abbarra beeku garuu akkana ka abbarra beeku maal jedhin budaan lafa guute amma duuba wanni lafa guute tun hundi budaadha. Budaa Qur'aanaa, budaa hadiisaa. Ta hadiisatti budaa taate, Qur'aanatti budaa taate. Waan biroo tolfatte. Namni raahaa godhu gizee hunda ilaa khaatimaa isatti nama karaa sahaabaatii fi karaa taabiciyyootaa kana deemetu. Namni utaalcha heddummaatu yeroo hunda mazhaba kanarraa kana utaalu, kanarraa kana utaalu warra karaa sahaabarraa maketu. Hundi isaanii hoggu sadii utaalanii jiran. Amma warri namni jala yaa'u kun mazhaba tokkorraa tokkotti utaalanii tokkorraa takka aqiidaa takkarraa takka utaalanii aqiidaa sadaffa irratti ajalli Rabbii itti dhufee fuudhe. Silaa odaa ajalli dhufuu baate kudhanillee ni deematu. Maaltu kan nama rooraasanii beekta? Jalqabni bade harfiin aliifi badde aliif laamitti illee hin qaceeltu jee uummanni keenya. Rabbi irra hin beeynu waan Rabbiin ufiin yaame yaamnan waan nabi Muhammad isaan yaame yaamna alal arshi istawaa yoggaa nuun je ee dhuga istawaa Rabbiin alal arshi akkamitti ol tahe san sun dalagaa teenyaa beekumsa Rabbii keenyaati istawaa moromuu hin dandeenyu du Kana wa kalaami ittillee yaana waa garii istawaa moromuu hin dandeenyu. Sifa Rabbi ufiin yaame nami bakka torbatti Qur'aana keessaa istawaa kana jedhu. Bakka torba. Eenyu nama Rabbi irra namni Nabi Muhammad irra Qur'aana hiikuu beeku jira? Litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim. Bakki tun rakkoo qabdi aa ummata kiyya irraa dheeysa maa nuun hin jiin. Egaa isa kan nuun juu qabu waan san. Kana wa kalaami Kana qajeelloon beekaa. Ammallee budaan sun deebitee summii san nama keessa facaasuuf budaan beeloyte tattaa'uu jirti ammas. Budaa beeloyte budaan ta beeloyte irra hamtuu beeki. Akkasi beeka jedhutti. Khalaqa al-khalqa bi'ilmihi uumaa kana makhluuqa kana hunda ni uume Rabbiin beekumsaatiin uume duba. Bi'ilmihiin uume duba. Alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-laxiiful khabiir. Beekumsaan dalage Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Fakhalquhu daliilun calaa ilmihi bareeduminni jabeenyi samii dachii hoggaa laal meeshaan takka rabbi nama makhluuqatti hin fakkeessanii meeshaan takka Makiinaan takka, meeshaan itti fayyadannu takka akkuma kaampaanii isii wal dhabuun meeshaan wal dhabdiimii? Kaampaanii jabaan meeshaa jabeessee tolchu, bareechee tolchu, ka Chaayinaan ta'in, Chaayinalleen ka Afrikaa tolchituu fi kan adda addaan tolchiti qajeelloo keessa beeki immoo. Chaayinuma tanaahu Chaayinaan aylii qabdi. Chaayinaan shaaxira afmishaar biyya hunda waan isii fakkaatu tolchiteef du malee chaayinaan zeeroo jechuudhaafi gowwaan ta'in duniyaa tana guutuu meeshaan qub tokko dhaabde meeshaa isiiti du humna nama saniitiin waan san qopheessitiif duuba humna biyya saniitiin. Ani biyya keessa hoggan deddeemu hunda meeshuma chaayinaatiin magaalaa duniyaan ufiin dhaaddu tana hunda keessa chaayinaa jira. Ganda hundaafuu humna isaatiin tolchiteef duuba. Nutis qalasa, xaasaa fi kolkolee nu fakkaattu nu tolchite. Ani magaalaa Dire Dhawaa seenee gaaf tokko magaalaa kolkolee, kolkolee, xaasaa, saanee, fal'aana, maarroo waan gurguran kana. Wallaahi chaayinaan namni lama kolkolee san keessa taa'atu bara warra gurguru kana bira. Maal asii godha chaayinaan? Ilaa achitti gad bu'ee qoratee biliclicii fi kolkolee fidee magaalaa tan baatuma takka itti fayyadatta zeeroo tu. Deemtee fuutan bas. Meeshaan ka wal dhabdu jabeenya kaampaanii isaatiin. Yoggaa meeshaa bareedduu takka garte. Ogummaa isiiti irraa beeyta meeshaa kanarraa. Jabeenya kaampaaniin sun qabu irraa beeyta. Dandeeytii inni qabu irraa beeyta. Samii dachii yoggaa laalte. Ilma namaa kana yoggaa laalte uumaa namaa tana yoggaa laalte. Beekumsaa fi jabeenya nama dachii fi samii uumee duubatti arguu hin dandeessu. Jabeenya ka dachii uumee kana jabeenya isaa agarta. Dachii samiin aayaatun min aayaatillaah. Dandeeytii san agarsiisa jechuudha. Beekkomsa isaa agarsiisa. Waa hunda Rabbiin beekkomsaan dalage. Alaa ya'lamu man khalaqa waan lubbuuf tolu beeka. Isa uumeetu beeka. Lubbuun hoggaa manhaja Rabbii jalaa baatee namni tolcheef akka itti jiraattu rakkattee azzabamtee dhukkubsattee cinqii seente lubbuun. Odoo akka manwaala Rabbiin uumeef san jala deemte uumee manwaalatti jiruudhaa jiruu jireenyaa kenneef san odoo lubbuun san jala deemte dilli rakkoo duniyaa kun salphaa tayatu. Hogguma sarara sanirraa baanee ufiif tolfachuu seenne wanni amata baranaa karoora nuti keenya amata 5 booda zeeroo ta'etu haarawa deebinee keenya ammas ta'u. Alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiiful khabiir janiin.